Ngi. Okay na ba? Kayo? Oh? Hello. Boy, Akkumaan gad na kaafajeetti na dhukkube takkaa na kaafne kalee na kaafaa oole. Tafi naaf ijji kan na dhukkuba ol ka'uu dadhabe. Haa tafi haa. Oreenji tokko ni dhukkubee oreenji tokko yoo reefu na dhukkuba jee mana dawwale inni naaf jee. Haa saayiba. Orange. Oh. Ready. Haa saayiba. Ready. Yaa. Homaa gad. Woom jamaal taate akaafu. Orange. Moo kayna ba? Kayo? Oh? Orange. Haa mucaalaan si dhukkubee. Oh. Ready. Haalaan si dhukkubee. Haalaan si dhukkube. Egaa maali kayree lafa maali bakka ciisa? Maali ati amma dhufta? Amma dhufuu kiyya. Wooree maal taate reemta na dhukkubanaa jetti maal taate qoyoti? Kaawwoo na dhukkube siin jee maaliif akka namaa ta'u? Duuba baay'inaan ture amma na irratti waltee ture. Daddafaan kaniin naaf idiin siin jee nama dhukkubu akkatti irraa turan. Amma maal si dhukkuba bakka tamsi dhukkuba? Na dhukkubaa siin jenne asii asii. Akaafuma kaleessa akaaftu namti dhukkuba. Haa asii asii sirra dawwale. Saame kana irratti waltee amma tana. Jaarattiin sirra dawwale. Oo maal na irratti waltee? Saamee gammaan tana saamee. Amma yoo haalaan dhukkubni si cime kan. Haa birraa deem bakka kanarraan tana booda maal naa bootaame. Meetu kaniin naaf jee. Wakiniin dukkaanni tokkichi banaadhaa miti hundi cufaadha dukkaanni cufaadha waan takka jiru biraan bakka ishee qabdi. Haa dukkaan namni akkami cufa? Dukkaanni wallahi barbaadee walii gad deemee achi ol dhaqee as dakanallee dhaqee bakka hundaa barbaadee dhaqee wallahi billahi amma kan yoo haala si cime sin oofa. Kaniin dhabdee dhufte. Ee wallahi dukkaana hundaa cufaadha saniin dhabee Haa niin sobe nuyi. Wallahi billahi sobe maali soba soba dukkaanni cufaadha. Namni karaa ooyiruu dhaabbata isaa kute. Bakka riyaa akkanaa kana beeku. Namni duuchuudha akkamitti namni harka qullaa nama. Bakkiyoota amma si fuudhee bara si deemuudhaaf. Namni duuchuru harka qullaatti dhufta bakka harka deemnurraa inni lafaa. Deem bakka waa takka maal naa goota dhufta harka qullaa. Jechuun bakka deem bakka kanarraa. Jechuun amma sanii miti laa. Dukkaanarraa dhabee miti hiniin dukkaan hin jiruumi. Maal naa godhuudhaaf harka qullaa kan na dhufta. Si fuudheetiin karaa buufataa si keessa jeette saayiba kiyya. Buufata kam? Buufata fayyaa. Fayyaa kam? Fayyaan eessa buufanni? Amma waan tana achirraa hoggan dhabe gaa dirqama karaa buufataan si oofaa mire. Maan tana eessatti nu oofuu deemtan? Amma asiin ol si oofare ambar tiyyala kuteetiin saayiba kiyya akkanatti yaas dagadde. Seeta maali yoo? Woo mirqaanuma jimaatu wallahi na dabarte. Atillee ngistaan waan takka namaan gootu namarraa nama lafarraa harkiftaa mire. Yoo akkan nama akka jibaa hiriyaan akkana. Kijiba malee akkamitti galma kan? Waan takka niin fidaa jettee egaa amante takka kamin nama. Duraanuu addunyuma irraa kijiba malee galma hin gaan. Addunyuma irraa. Kijiban malee hin ta'u. Bakka adiisitti ammaan tana san xiyya amma xiyya mirqaana san jalan kute amma saayiba kiyya dhiisitti. Bakka. Namni kijibe kun hundi akkanumatti galma ga'a. Egaa kijibdi malee galmaa hungeessuudha addunyuma sanarraa akkasuma isumaatu sani. Namni deemu kun hundi kijibeetuma akka gurgurtaa. Bakka saayiba dhiise amma anillee yeroo san xiyyeelan kute amma illee amma si deebee bakka amma saayiba ni eeyyama. Oo ati ganaa dhiise oo dhiise amma ganaa dhawana. Dhiisi yaa.